أكمل زري اللي ممكن توتها نانجر لي واي مالي هاسوفتا واي ما يمي تكتي واي ما يمي قدرة تجرا ما يمي 3 piece ناتشو step ناتشو ما يمي تكتي يو سنينجرو سنيجالا إنجوا كنجتاجو كناف واي زري اللي ممكن تو أسوف اللي ممكن تو مالو جتا توري مال قد إسات وريجامي كم توريجامي كابسون إني جيسا توري مال فكاتا دالون إني برسيسه ومال برسيسه مال الراد على كذا دانتي أني نما أورمو غرغارو أني نما أورمو أكاس كودي أورمو غرغارو دفك أني غرغارو وان هو جيتان سن الراكين نودا إذا أمة الرافوتة أمة تكنيتو كوني هجيل لميت إتندت أبني هما إنتاني كوني أرسا أورمو جدامو ولي قال لي أورمو دكان لبوك نوان جروف توكو لما فرت مويو لما فرت أيه نقول كلنا كأيكي وري بكرة شرو بربري قومنا كيسة وري قومنا بتتني ياتم بككادم فا جرا كيسة كسنجتشينينه تكماتي أكجديسيني تين إسني شرطات بشرطات داتونو أكمي أكن ماتي متاكي هو كتشا كينسا كينياتشا سيجالي كينسا كيافان كيتشا غوداتشا تكفونيان كي تكغورا كي غوروغوراتشا ديبيتي مو قومنا فيدي كوشاشا نومي بلا نجر نويه سداتي فلقال harka keerratti waan namni nyaatu tokko waan gabaarra oolu waan maamilli bitatu tokko gaafa harkaan qabdu qulqullina kee eegi gwaanti godhadhu glove fayyadame amma online shopping qamaami yani beeksisa hojjetachaa asoof dagobas gloviidhaan harka kiyya dhiqachuu baadhee namni na argin jiru kanaaf glovi godhattee wanta namni nyaatu wanta namni bitatu san Glovi dan gurgurtaa jechuudha. Glovi qabattee harka keetiin qabda. Forofori asii mataa kee hoqqachaa harka sanii maali dhiqattee maali nyaatta miti. Natural no ko bareedduti naturalidha. Artificial hin qabu. Artificial ati akkanatti gadhattee jettu sun qoshasha baay'ee qaba. Udaan keeyyuu keessa jira waa biraa dhiisiti si galee ihee natural no. Artificial የራሱ ብሩሽ አለው ይሄ natural no. Qubni keenyayyuu warri qubni keessan gabaabaa ta'e warri qubni keessan qubni kun duushii qomaaxaa fakkaatutu qeensaa godhata. Waliigalee dubartoota qeensi keessan duushii qomaaxaa fakkaatu. Diqaalaa harkisaa waliin qixxaawu. Oromoo qofatu harki wal qixxaa'ee harki isaanii akkanatti shimala fakkaata jechuudha. Warri akkasii qeensan qaxxallatu qalamii dibachuu danda'a. Sanirra yoo darbe harkuma isaa morod godhatee deemaa jechuudha. Kanaaf harki kee waan duushii qomaaxaa ta'eef artificially saqqaatte. Okay, nuti sin godhanna ganama godhanne galgala baafanna maaliif nuti dubartoota of qulqulleessina yaadatta kanaan dura maalii kee agarree maalii kee siin jennaan way ani argee iyyuu beeku itti kana innaan hin dhiqattu jechuudhaati. Control treat of gootu jechuudha qulqullina kee eegdu jechuudha. Dubartiin qaama isheen agarree miilli ishee akka jiru laallee tokko baate akka dhiira bolokkoetti baate tabbabee tokkootitti dafqita. Dubartiin dafqitu qoshaashadha. Argitee gomi dibadhu isa ignore gochuudhaaf ofirratti hojjetu ati. Waliigalee san booda nama birootiin qoshaasha bututtuu jijjiiree isaaf asirra dhufee miti. Salbaajii jijjiiree rifee taatee qeensa qaxxalatee nyaara ijaa hojjisiifatee isaa asirra dhufee miti. Basarraa ነው የምንገምተው. har'a odoo takkaan ta'e dhukkubsattee mataan si dhukkubee mana yaalaa dhaqxee riifarii deemiti meedikaala guutuu godhame odoo siin jette waan ittiin godhamtu hin qabdu asirra dhufteetii kadhatta. Waggaa tokko nama lama mana tokko keessa dhukkubsannee dafqa keenya wal yaalchisaa turre nuti. Maaliif waan hojjenneefi. Waa'ee feemasii dhageettii qabaachuu isaati haasoftu maallaqa ta'u osoo maallaqa ta'e si duran ture ani asirra. Ati na duran turre.
ana duuba dhufte si galee anu shi duuba ka'ee bakkan ka'e nagartanii eessan ga'e nagartanii bakkan ani jiru nutti inaafte shi duuba geenye kaanii as geenye maalirra jirtu makiina irratti makiina qabdu mana irratti mana qabdu ijoollee irratti ijoollee qabdu maal qabdu ani bara argaan jiru bara waan isin qabdassan argaan jiru mana irratti mana fooq irratti fooqi konkolaataa irratti konkolaataa jeetti irratti jeetti bitachaartu argaan jiru bara waan san waanan argaan jirreef yani akkas baasin hatta agarsiisete akkan argutti isaani baalageedha itteef eeyyeen ati baalageedha akkamitti beektaa intalli haadha abbaan qabne baalageedha guddifachaan baalageedha durumaayyuu harkarraa nyaatte deebitee nyaatti ergamtuudha si galee har'aa ani maqaa kee hin dhoofne si waamne osoo baalagee ta'uu baatte odoo ergamtuu ta'uu baatte maqaa koon kaastu because ani maqaa kee hin yaamne waa'ee maalii akkanaa sa'aa jiru maalirraa akka kaaneeyyuu hin beektu ture argite guddifachaan ergamtuudha ishee akka keetii kanatuuyyuu Oromoo ergamee nyaata Oromoo paarlaamaa keessatti wal ga'e goota Oromoo kan nyaatu dhala ergamtuudha ishiin immoo kan akka keetii kana bakkee baay'ee jirti ishiin akkana ergamtuun jechuudha si galee kanaaf fulli beerii luukii qorqorroo luukii 25 rukuchiisa miti hundi gongorti 75 rukuchiisa 75 rukuchiisa akkanatti waaqa keessa ollaalitii yaa waaqa maaliif umurii kanaan haadhaaf abbaa kiyyanarraa fudhattee jedhi okay waaqa akkatti ollaalaa yaa waaqayyo maaliif haadhaaf abbaa kiyyanarraa fudhatte umurii kanaan maaliif jedhi gaafii gaafadhu ati gafiidha falfaltuudha yoo jedhee siin deebisini umurii isaaniitti dhume jedhee yoo deebise waaqni achi gadi ilaalu suni fuula biree hoo maaliif akkatti dheeressite jedhi gaafii gaafadhu maa bal'iste maa dheeressite jedhiiti gaafii gaafadhu osii deebisee jechuudha argite waaqa haadha kee umurii malee sirraa fudhate santu fuula biree akkatti bal'ise maaliif bal'ise gaafii gaafadhu mansalaaliidhaan itti ol bahiiti gaafii gaafadhu yoo sii deebisee nuufillee deebii baay'een nu deebi'a jechuudha gaafadhu itti ol bahiiti umurii koo malee osoo nan hin guddatin osoo nan hin baratin harmeen koo osoo nan barsiisin dadhabbii harmeen koo narratti dadhabde guyyaa tokko naxalaa bitee odootiin uffisin guyyaa tokko buna kiiloo tokko bitee harmee koo osoo hin jedhiniin harmee koo maanarraa fudhatte yaa waaqa jedhi gaafii gaafadhu yoo deebisii deebisee ishi fuula biree homaa bal'iste hidhii biree homaa bal'iste chaapstikii 2 3 4 5 fixaa nyaarri kuulii irsaasii 3 fixaa fulli ishii qorqorroo luukii 67 fi 75 rukuchiisa jedhiiti gaafii gaafadhu deebiin waaqarraa sii deebi'u immoo maal jedha beektaa chaapstikiin fireeshan fixu hidhiin ishii maallaqa ishiitiin bitamaa siin jedha nyaarri ijaashii kuula irsaasii 5 fixu maallaqa ishiitiin bitamaa siin jedha fuulli ishii bal'inni saskiriiniin fuula ishiin dibattu okay saskiriiniin maallaqa ishiitiin bitamaa so is okay siin jedha maal jettaan asirratti si galee dullattiin akkana taate dullattiin akkas taate haadha kee sirraa duute san anatu dhale intala kooti ani jira lubbuudhani haadha kee garuu rabbiif nurraa fudhate maal jetta haadha kee anatu dhale ani akka hooteeti si ta'e ani akka hooteeti tayyib maal goota silaayyuu dhalli namaa yoo dhalate gadi hin guddatu oluma guddatu maal jettee immoo hin dhageenye si ilii maaramii fakkaatteette buna daffisiitii suuraa dhiqsiisitii buna daffisiitii suura san of fuuldura kaayitii buna aboolii itti rajja'i sandalii itti ibsi itti aarsi shaama itti ibsi ixaana itti aarsi san booda naxalaa ofirratti xaalxaal godhiitii itti sagadi si
deebi'een jedhe bar. Miidhagaa bishaan mogee iyyuu ala bula lubbuutiyya. Miidhagaa fi bishaan mogee cirracha mogee keessa yaa'aa bula. Walii galee akkasii ergamtuutiyya. Namni ofirratti hojjeta dura. Argitee ofirratti hojjedhaa sababiin jedhuuf amma riikardii tokko argeen ture duratti. Meeshaa wayii suuqii keessa kaastee niitiin takka how much siin jechaa jirti. Kan imagine 9 dirham, 1 dirham, 2 dirham jechuun iyyuu hin dandeenyaati. No jetteen. Kanaaf ati maayyii xiqqoo san jedhamta. Argitee? Haasofni kiyya akkam akka ta'e argitee hin jedhe bara. Maayyibinnatii gaafa ragaa ofirratti baatu farajjittiin afaan Ingiliffaatiin how much this siin jettu kuni gatiin isaa meeqaa siin jechaa jirti. Ati garuu no jetteen. Kanaafanii nama ergamuu dhiisati, nama jala deemuu dhiisati, nama jala foqoquu dhiisati, guyyaatti daqiiqa 30 ofii kennaati. Telegiraamarra deema baradhaa sinin jedha. Ani Oromoo fangaradii ta'e, ani lammii biyya kiyyaa fangaradii ta'e, akkatti zannaqee akkanatti ta'e qeessa hojjisiifadhee yoo ta'e viidiyoon hojjedha. Video is not money. Okay? Maallaqa miti viidiyoo waraabuun kee TikTok irratti viidiyoo babbareedaa waraabuun uffata babbareedaa hojii uffattee gabba'uun bareeddee fu'aa bal'acha dirgimmettee asirra taa'u maallaqa miti. Osoo mataan si dhukkubee maallaqa ittiin mana yaalaa deemtuun qabdu siin jedha. Waggaa tokko keessa anaa fi obboleettiin kiyya wal qixa dhukkubsanne waggaa tokko maallaqa keenya yaalamaa turre oloo sin ta'e gadi baataniiti. Oromoo akkana naa godha, Oromoo akkas naa godha. Yemahayyim xiraqab. Ani deeggartootas nan barbaachisu, ililchuu fi ililchaa mangaas nan barbaachisu. Walii galee wanti isin Oromoo gootan malee wanti isin Oromoo gootan tokko hin jiru. Oromoon isa lubbuu kennuuf qaba. Oromoon isa biyya keessatti wareegamuuf qaba, isa dhaanamuuf qaba, isa hidhamuuf qaba. Daggala keessa taa'ee isa lubbuu isaa Oromoof aarsa godhu qaba. Maal gootu isin dantaa mataa keessanii asirraa hiitu? Dantaa mataa keessanii 24 hours asirraa kadhattu. Mindinno? Naman tuffannu nuti, maaliin goonu nuti? Bara Jawaar Mohaammed TikTokar irratti si wajjin taa'e yoo akkanatti taasa'uu baattan isinirra laallayyuun gaddinaayyuu jechuudha. Bara Jawaar Mohaammed የምን የኢትዮጵያ ነው የአፍሪካ ፖለቲካ ሳይንቲስት bara dhufee asirra taa'e ijoollee dubartoota qa'ee isaanii haadholii isaanii salphisuudhaan dhageettee argatan faana gaafa taa'e dubbiin badde. Kanaaf jennaan isin asirraa yoo tacamaallaquu baattan, yoo afaan banuu baattan, yoo talafaaddaduu baattan baay'ee nan ajaa'ibu jechuudha. So akkasii dubbiin beekanu sin faana oolaa jira jechuufani walumaa galatti. Amma mooyyuu kana yoo dhageesse gadi bahiiti. Ani waanan haadha hin qabneefi, ani waanan haadha hin qabneefi, ani waanan abbaa hin qabneefi, ani waanan obboleessa hin qabneefi. Gaafa Itoophiyaa keessas jirtu obboleettis hin qabdu, obboleessas hin qabdu, haadhas hin qabdu, abbaas hin qabdu. Gafiidhaati. Yeggafii zarne shaanchi. Akkaati haadha hin qabne har'a yaadatiin. Erga Duubaay dhufte yaadatiin akkaati haadha hin qabne. Biyya keessas gaafa jirtu haadha hin qabdu. Yeroo san maan boo'in. Hin boossu yeroo san. Moo haadhummaan ishee kasitti mul'ate ergaati biyya Oromaa argite. Gaafii adeemsati. Gaafii adeemsa jedhe taa'ee danda'a. የጎበና ዳጬ ልጆች እንዴት ናችሁ? ደህና ናችሁ ወይ? ነጋ keessanii አራራ ካሴ ጆሌ ጎበና ዳጬ ይወስን እንጀዴ ሀርከ ባሳ አቤት ጅረ ጀዳ ስንገሌ ከናፍ ጀናኒ ወይ የሴናኮ ከናፍ ጀናኒ አቲ
ati erga Dubai dhufte haadha dhabne akka waan ergaachi dhufe nama haadha dhabee tokko of gootee mbooyin yaa'u ummatichi arjaadha garaa laafaa si galee saniif miskiina akkaataa itti ummata irraa nyaattan akkasii wal barsiisa malee ati har'aas dhufte akka nama haati kee ergaati Itoophiyaa ergaati Dubai dhufte sirraa duute tokkotti jadi in kaakkisiin akka gogorrii kaakkistu kaawkaawwaa namoonni tasgabbaa'ellee akkuma nama wayiiti taasa'a caacuti gogorri gorgisi amboati na baasi guys just jibbeeraan copy paste ni jala ta'ee jira hello somebody yosin injede no wadda rara kasati isa guys jedhu sanis na jibbisiise bakka maqaa wali jijjiira deemna guyyaa maalishin tuni laxaabban ani nama ergamuun jaaladhu lolli daboon qabu bareeddutiya tokkoffaa amma oduma gurra si qabee dhimmi kiyyaa maalirraa akkanaa sa'e beektai maaltu as keessa si galchee jedhee odoon gaafii si gaafadhee deebiin qabdu tokkoffaa bultii namaatti inaafte maalii namaatti inaafte eenyutu waa'ee bultii haasa'e garuu I don't know ani afaan Oromoo sin hin galuu yeroo tokko waa'ee bultii haasa'e eenyutu waa'ee heeruma fuudhaaf heeruma haasa'e eenyutu walitti dheeratanii walitti gabaabbatanii wal dhaqqabaan jiranii hir'atee guutee gabaabbattee ittol butaa kiraanchi bitaa sibiila bitaa luka keessa dhaabaa olaa siqxuu waan bariirraa rafan bitaa yooman jedhe ani hin jenne barra akkas hin jenne barra ani faawundeeshinii Hacaaluu Hundeessaa afooshaa gandaa jettee xiqqeessuu hin dandeessu afooshaan gandaa iddirii haadha keetiti afooshaan qabalee faawundeeshiniin Hacaaluu Hundeessaa odaa Oromooti yoo qeeqxellee kabajaan qeeqxa si galee oduma rakkoodhayyuu irraa qabaattee afooshaa ganda tokko weellistoonni achi jirtu maalii ganda tokko hanga ani lubbuun jiru yaada jibbiinsa daanga darbe dhufteen irratti ni ibsattu anarratti faawundeeshiniin Hacaaluu Hundeessaa maqaa qaba afooshaa miti afooshaan haadha si dhaltee si guddiste santu afooshaa si dhalee afooshaa si guddise argite afooshaan dhalattee afooshaan guddatte still afooshaa Oromootiin jiraachaa jirta kan imagine this argite afooshaa jechuun isa kana afooshaadhaan dhalattee afooshaan guddatte afooshaan jiraachaa jirta afooshaa Oromoo faawundeeshinii Hacaaluu Hundeessaa garuu afooshaa gandaa jechuun dandeessu faawundeeshinii Hacaaluu Hundeessaa odaa Oromooti sirna gadaa Oromooti Oromoon kutaa 11 waggaadhaan achi jalatti waliigallee faawundeeshinii sun artistoota hin badhaasne artistoota hin hirmaachisne yoo jiraate akka koomitiitti komachuu dandeessa garuu afooshaa maalii ganda tokko maalii jedhe Abiyyi ay Oromoo jedhe Abiyyi waa baay'ee argime waa baay'een dubbannu ለምን ተጠራ ማህይም እዛ ጋር ምንም አይሰራም ቦታውም አይደለም ብዙ ትልልቅ ምሁር የሆኑ ሰዎች አሉ እዛ ላይ የሚገኙት ባለ ሀብቶች አሉ ምን ትሰራለህ አንተ ማን ጠራ ተጠራ ልጋጋ ተላላኪ ያደ ከነሞ ኤኝቱ ቀበቤክተን ያደ ከነ ፋውንዴሽን Hacaaluu Hundeessaa ኤኝቱ ቄቃቱረ ቤክተን አከ ኦሮሞቲት ወረቀ ቀን ራይን ፍረዳኒ ብራ ገመዲ ፌስቡክ ሲያጀል ደምተኒ ላሉ ደንደሰን ዱቢን ኩዮ ሶበታ ይቹዳ ብራ ገመዲቱ ፋውንዴሽን Hacaaluu Hundeessaa ቄቃ ጅራ ብራ ገመዲ ቪዥን ኢንተርቴይንመንት ማሊፍ እንበዳፈምኔ አናፊስ ጋፊዳ ማሊፍ ስርቦታ አፋን ኦሮሞ gama YouTube isaatiin illee ta'e hojjetee jira sirboota baay'ee akka nama muuziqaa tokko hojjetuutti qindeessuutti yoo badhaafame rakkoo tokko hin qabu I am so happy na gammachiisa garuu faawundeeshin afooshaa miti ilmaan afooshaa as TikTok irra jirti isini afooshaan isintu afooshaa keessa dhalatee afooshaadhaan guddate iddirii gandaa jechuun isini ሲገሌ የእድር ኩባያ ያ እድሪ ገንዳ ጀቹን ኢሲን መሌ namni waa yoo dubbate
inaafadha maalodha makiina irratti makiina gorgisi ambo mana irratti man daa'ima irratti daa'ima faafrikaa irratti faafrikaa hojjetu irratti hojjetu qabdu akkanumatti isinitti naafne billaa alaykum መንጋዎች ከብቶች ማንም የሚነዳችሁ ከብቶች ናችሁ እናንተ yes ፋውንዴሽን ያጫሉ እንደሰት ዱባችሁ ደፍ ጉያ ጉያ ደብሬ ተቆጥቆ ትራንስፈር ጎዳ ካዮች አከቲ ፉፉፍ ፋውንዴሽን ያጫሉ እንደሰ ፋውንዴሽን የታየ አከቲ ፉፉፍ ካዮን ይሳ ከገልማ ገውፍ ወጋው ጋዳን አርሳ ሃንገና እንጀዳም ለከፈላ ጅራ ገመ ከይሰቲን ገበረ ሜጋን ኢትፉፋ ጅራ ሰገጤን ትራ አሰራ ሀፍቴ ካዮ ቦታን ቤክቱ ኦኬ ፋውንዴሽን ያጫሉ እንደሰት ፉፉሲ ሱዳፍ ማል ጎታን ተናንዱራ በርሲላ መቃጫሉ ቲኒን ከደቱ ሱራ ጫሉ ባክግራውንድ ወረተኒ ከደቱ ኮታ ፋውንዴሽን ያጫሉ ሰፖርት ጎነ ጀናን በርዴቢ ኬሰን ከን ማርግኔሰን ሶ ምን አባ አፈን ተከፍታለ ለምን አባ ተላላጣለ አፈን ዘግተ ጸጥ ብላ ትለምንም ዋይን ኡመታ ስላለታ ጨሉ ማይተን ከደቱ አፎሻ ጀቹን ከዳካል ጨሉ ማይቴ ኢድሪ ድርሳፍኒቲን ከደቱ 3 piece ማይም ጥቅቲ ጉድቲ ከናፍ ዋይ ካዮ ቀብሳ ኦሮሞ ተኮ ጋፋ ሶፍተን ካዮን ኢሳ አከቲ ፉፉፍ አርሳ ከፈላ ገይ መታ ከሰኒ ባች ከሰት ብሪ ኩዳዮ ቀባተን ሸንከና ካይች ታፉፉ አሳው ደፍ የሮሰን አርሳ ከሰ ቀብዳ አማ አከሽ ከኳወተና አከሽዋት ዳላታ ይጀት በር የሮ ደርበ ማላርገት ሸዋት ዳለተ ምን ተሰጠሽ የተለየ ነገር ምን አለሽ ወንተ ኦሮሞ ራዳታይ የላሊ በላሊጅ ላሊ በላቱ ሲቪዴ ዱፌስ ማቲ ማቀይ ከኝት እንዳለነ whenever ever I swear to God ani moyu ሁንዴ ከጋፈን አርገዴ ጉያ ይትዳለተ ስለኮሲሳ ጉያ ይትዳለተ ተነቀበኒ አከስ ጎዱዳ ማለያቲ ሸኔ ጉለለቲ ሞ አባት ወርቤ ቡራዩት ሞ ደበሌ ወረ ኮራሰኒያቲ ከሚዳ ይሰ ከሚያቲ ወሊ አነ ጫላ ቀብዳ ኦሮሞ ሚዶ ዶታዬ አኔ አማንተን ነመንጎቶች ይሱን ቀበብየ ኬሳ አማንተን ከእግር ስር ነው ማስጎትተ ሲገለ ሀሳ አንገሩ ሲተኔማ ዲገ ኬስ ሎላሱ በርባዱ ስትስትሮርሱ በርባዱ ዋና ነመረት ጅቡ ኦፊክ ያጎዱ በርባዱ ኤርገምቶኒ ወደ ኬኛ ተስገባ አጀቹ ማፊ ኢሚቺ ሲነና ላለቱ ሲነና ላለቱ ኢሚቺ የሰጀል ቀበጀቴ ዮሶ ጋፈቴው ካዋታና እንዴቱሽ ኢሳከ ጀልቀበ ማለራ ከጀልቀበ ወንቲቶ ቤክቱቶ ኮንጆር ኢናፋ ኢፍርቲ ዲምብርቲ ወይ አፋን ኦሮሞ ሲረኒና ሶፍት ወይ አፋን አማሪፋ ሲነሪና ሶፍት አፋኑት ኦሮሞ አቲ ሃሶፍት ቶኮ ኤሳ ዱፍ ወይ ዘሪት ከየትኛው ግንባር ቀደም ነው ይሄ አንቺ የምትናገሪው አፋን ኦሮሞ ኤሳ ዱፍ አፋን ኦሮሞ ኢፍርታሚዳ ማሊዳ አኒ አፈረ አኒ ናንቀቴ አናናናናና ኤሳ ዱፍ አፋን ኦሮሞ አቲ ሃሶፍት ኩኒ ኤሳ ዱፍ ከንገንደ ኤሳቲ ነማን አማራ ጀት ሲሩ ማዩ እንቃኖስቱ ነማን አማራ ጀት አፋን አማሪፋ yonaasay ቀጥለጥ ጎዴናሳ አፋን ኦሮሞ yonaasay ቀጀልቺናሳ ገሩአት ኢሳ ኢፍርቲ አፈሬ ማልበናትሽ የኔ እናት የኔ ምንድነው ገመዳፍ አቲያማ ዲቃላዳ ወይ አፋን ኦሮሞ አሳይ ዮከን አፋን ማፋ አማሪፋ ሰንቀጀልቻሳይ ተኩት ጭቲ አንቱተ ጎተራ ኡርቴ ሚናን ነማ ሴንቱን ታይናቲ ሲገለ አብይ ሴራ ሀራቶ ኩባ ሴራ ባይዘው ሴራ ሰናኔ ስተፈየደ ደበሌ ወንኪ የቡራዩ ጅራኒስ ጉለሌ ጅራኒስ ቢሾፍቱ ጅራኒስ አስ አዳማ ጅራኒስ ወሊቲ ፍኔቴ መነ ሂዳው እንደሲና
mana hidhaa hundeessina malee hin taane dubbiin hin taane kiristinnaan badhaane. Yaa afaan Amaariffaa dubbadhu. Afaan Amaariffaa dubbachuun Amaara akka seenatitti ati immoo isa fidee akka haasoftu explain nu goota danas.